ati Buruukee mucaan kiyya kana hin godhu nan beekaa quba koo 10 nan farramaa fi yoo jedhan dubbatan ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammii YouTube jedhu jalatti kan argamtanii fi argamuuf kan jirtan lammiiwwan kiyya sinin jecha egaa Buruukeen hospitaalaa bahee gara mana harmeesaatii galeetoo jira jechuudha. Haa ta'u malee hanga kana muluu rakkoon kun hundi hanga uumamu inni hoteela keessas jiraachaa ture wanta ta'eef haati kana hin beekan jechuudha. Akka maaliif akka kun uumame wanti beekan hin turre garuu ayimiin maaliif hin dhufne maaliif hin ayimiin in argamtu naan jedhanii nagaafatte harmeenii jedhe jechuudha. Buruukeen yeroo kana keessatti kanaaf iyyuu shi waameetoo jira wanti shin beektus hin jiru. Akkasumas immoo ayimiin karaa tokkoon gargarabbaan irra naan jetti karaa tokkoon immoo akkana nama faana ta'uu hin barbaaddu yookiin immoo akkana ni jireenya koo jiraadhu hin barbaaddu maal akka isheen barbaadde wanti naa galee tokkollee too hin jiru jedhe jechuudha. Ana kakiyyatti ayimii fi Buruukeen osoo waliin ta'anii baay'ee natti tola jechuudha. Maaliif waan baay'ee waliin dabarsaniiru waan baay'ee waliin ta'aniiru jechuudha. Ayimiinis dhugumaan immoo mucaanii kan keetidha kan saatidha erga ishiin jettee jechuudha. Haa ta'u rakkoo hin qabaatu jettee jaalala dhugaa jaalalama bakka sirrii jaalattee jirtu yoo ta'eera ta'e aarsaa kaffaluun barbaachisaadha jedhanii ani kan yaadu jechuudha. Kuni immoo dhugaa osoo hin taane jireenya isaanii diigdee isaanii gargar baasudha karoora intala sanaa jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaayii maaliif hin dhuftu minaamina gaafa jedhanii waame ganatti fakkaate innis immoo waan baay'ee dadhabeeranii. Ani ishiin sunis garaatti baattee dhiistee waan nagalchuu hin qabu. Ani jireenya isaanii lachan isaanii gidduuyyuu bakka kana booda hin fedhuhanii nagaan barbaada boqochuu fi haara galfachuun barbaada kanii inni jedhe jechuudha. Buruukeen yeroo kanatti harmeesaatiidhaanii ayimiin barbaada hin jenne haji ayimii waameetoo jira jennaan maaliif hin dhufne hospitaalattis ishiin agarree maaliin jennaani innaami ati mana hin jirree gabaa deemtee ati dhuftee turte naani sobadha jennaan dhugaadha dhufteetti jechuudha. Kaameraa fuuldurattan si sobaayee jedheeni sana booda egaa ayimiin hin dhufte jechuudha. Akkam nagaadha maal jettee dawal gaafatanii nagaa maa inni jennaanii maaltu dhaqanii ayimiin jetti maaf baddee maa inni akkanaa jennaanii ittimi jetteen jechuudha. Ayimiin Buruukeedhaanii ittiin himiin hin barbaachisu jennaanii hanga yoomitti dhokatee taa'uu qaba hanga yoomittis immoo kanii callifamuu qabu jetteen jechuudha. Achi booda egaayii anii fi Buruukeen adda baaneetoo jirraa jetteen maalitti akkamittiin jennaanii adda ba'uu jechuun maal jechuudha jennaanii adda baaneetoo jirraa. Sababni isaa immoo mucayyoo wayii yookiin immoo jaalalleessaa duraa garaatti baatteetoo mucaan kan Buruukeeti jettee dhufteetoo jirti. Sana irratti wanti baay'een uumameera wanti baay'een ta'eera. Anis immoo kana holii isaan danda'u isaan baachuu hin danda'u. Isa kanaaf gargar ba'uu filanneetoo jirraa jetteen jechuudha. Maal jechuudha? Aniidhaan quba koo 10 nan mallatteessaa fi mucaan kiyya kana hin godhu. Garuu immoo akka isaanii dhala naa godhatan baay'een barbaada. Unkaanii mucaa xiqqaa kana kanumaa hin beekne kana dhiisiitii warrumti gurguddaan iyyuu kana godhaniitoo hin beekanii. Ijoollee koo ani sirriitti nan beeka. Isa kanaaf iyyuu tokko miti 4 7 garaatti abaattu waa'ee gargar ba'umsaa dhiisaa. Mucittii sanas immoo ani argachuu nan barbaada. Wajjiniidhaanii asoos nan barbaada. Eessa ishiinii jennaanii lakkii ani hin fedhu. Kanii ati hin beekne baay'een isaa uumameera. Baay'een isaa ta'eera jennaan. Egaa Buruukeenis immoo ani kan na jibbisiisee ciqiciqiidha. Humna kootii ol natti ta'eera. Innaa kanaaf iyyuu hin barbaachisu. Haadha kiyyaa ati hin dhiphatini. Wanti ta'u hundumtiyyuu hin ta'a.
waa'ee koodhaaf iyyaadini jedheen jechuudha. Ishiinis egaa Ayimiinis egaa ani immoo wanticha sana baachuu hin dandeenye. Isa biraanii ishiin mucaan kan saatidha jettee kan ishiin natti dhaadachaa jirtu natti seerachaa jirtu akeekkachiisa natti laachaadha kan ishiin jirtu jettee jechuudha. Wanta akkasiin ta'u addas hin baatanii. Wanta addas hin baasus tokkollee too hin jiru. Waliidhaan kan sin taatanii. Anis Buruukeen cal jedhii wajjin ani naasaa jedhanii jechuudha. Kana gidduutti egaa Buruukeen dhiphina irraatiin kan ka'e bakka ciqiciqiin na jibbisiise jechuudhaan kan ka'eetu isaan biraa deeme jechuudha. Ishinis yeroo kanatti maalidha wanta akkanaa dhossaatti innis waan argitan gootan kun sirriidha maaliif nutti hin himamne maayinni jedhaniini jechuudha. Ayimiinis bakka hin fedhu jetteen jechuudha. Erga hin feene jechuudha. Erga hin feene maaf ibsa hordofta? Erga hin barbaanne maaliif isa wajjiniin ta'uu barbaadda? Erga isaan hin feene abbaa barbaade wajjiniin haa ta'u. Jalqaba irratti immoo Ayimii hin jaalatta wanta ta'eef abbaan kee innis Buruukeenis immoo akka jedhutti ani bakka gaasheen naa qaban anis bakka gaasheedhaaf qabu dhabuu hin barbaadu jedhe. Dhabuu hin barbaadu. Ayimiinis immoo bakka armee kootiif qabdu akka dhabduu hin barbaadu jedhe. Nagaadhumaan jedhe. Wanta yeroo darbe immoo gaasheen jechaa turanis dhageessaniitu jedhe jechuudha. Egaa isaan waan baay'ee gorsaniiru waa'ee gargar bahuu kana dhaabaa hin barbaachisu jedhaniitu turaniiru jechuudha. Isa kana dhaafidha. Innaa kanadha jechuudha. Ishiinis bakka ani homaayyuu hin fedhu minaamina jettee jechuudha. Ilaamee ani abbaa kee arguu nan barbaada. Abbaa kee faana haasa'uus nan barbaada jedhaniin jechuudha. Ishiinis immoo bakka hangala minaamina jettee takka turii qoyii jedhanaan hin didde jechuudha. Hin baate jechuudha. Argitanii? Intalittiinis immoo jechuudha. Eenyu maqaan isaa Fitzee maal jedhan innis fideetoo dhufeetoo jira jechuudha. Mucaanii kan saa ta'uu jette kan saa ta'uu yoo Ayimiin amanteetti ta'eera ta'ee wajjiniin jiraachuu ni dandeessi itti fuftee jettee jechuudha. Abbaan mucaan jedhamu dhufee jira silaa. Ammayyuu immoo amantee eeshii ani utoon ishii ta'ee jechuudha. Akkas jetteetti miti amantee wajjiniin jiraattu jette miti amanee wajjiniin jiraattu Ayimii ta'e. Mee waan dhufuun ilaalla waan ta'eef jechuudha. Marmana irratti gaggeeffama miti mucaan kun gaafa dhalatee jedhe DNA irratti gaggeeffama jechuudha. Gaafsa nagaruu jechuudha. Rakkoon guddaa fi dhiphinni guddaan akka intala kanatti dhufu beekuu qabdi har'a jabeessitee jechuudha. Har'a beekuu qabdi jechuudha. Wanjaladha kun garaatti baattee osoo deesseellee lafattillee dhugumaan fiddeellee haa ta'u garaatti baatteetu jireenya nama jeeqaa turte maaliif hin beekamu wanta ta'eef jechuudha. Hin beekamu wanta ta'eef namni immoo ji'oota amma kanaa dhiphachuu jechuun immoo baay'ee tokkoon kan hin ulfaatu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ilaalaa gaa. Haati maaliif akka inni dhukkubsate iyyuu hin beekan. Maaliif akka inni kufe iyyuu hin beekan. Dhossanii hanga kana miidiyaarra hanga deemu ji'a meeqa. Obboleessa isaallee bakka kana booddee haftee maal jedhu innillee jechuudha. Kana booda bakka gara Finfinneetti deebi'uu qabda haati. Kan isaanii jechaa turan. Xinnaan sunis immoo eenyutu akkati yaadduuf si godhe nuti wajjiniin jirra jechaanii ture. Intalli hoo jettee mana isaanii balleessuudhaaf dhufte. Hoo jettee jaalala isaanii busheessuudhaaf ibiddatti naquudhaaf dhufte jechuudha. Bara kana keessa wanta kana baay'ateetu jira dhugaa dubbachuudhaaf. Ilaalaa miidhagaatii mana hubiyyee fa'i. Baasawee hubiyyeen kaleessa faafidhaan mana keessaa baasteetti. Ani dhugaa dubartii sana qormaani maaliif akka akkatti itti baay'ate. Dhugaa waaqayyo duruu namni qoramaa jechuudha. Dubartoonni itti gargaragalii afurri amma mana ishii jeequudhaaf mana ishii diiguudhaaf boolli inni qotiin hin jiru. Garuu dhumarratti maal jettee ani dadhabeera bakka jetteetu achitti isaan gattee ani bidda kana keessa hin jiraadhu naa himinaamna jettee luffi jettee baate jechuudha. Achi egaa maqaan isaa eenyudha sool kan jedhamu si cuubdee jirti yeroo darbe wanta ta'eef jechuudha. Inni affaati. Ibiddi waaqaa sinaan affa'u warra qoricha namatti naffaatan gubadhaasin cincaa dhugaa rabbii jireenyu nama cincese jireenyu waan baay'ee nama godhe
Jireenya abdii nama kutachiise namni waan baay'ee ta'aa jira. Isin immoo ganaa mana nama baxabbaxuudhaan gola nama baxabbaxuudhaan kan biyyee fayyookkoosa miidiyaa irratti beekame seetanii kan warra miidiyaa irratti hin beekamne jechuudha. Kan hiriyaa fakkaattee mana namaa seentee algaa namaa jala waan argite keessee gaalli namaa akka ibidda nama bobeessuutti ba'u jira. Dhaloonni baay'een har'a dhukkubsataan hundumti kan akkasitti naafatee kan maal ta'e karaarra jiru isinitti fakkaate karaatti wajjin rakkachaa jirtu waaqarraa dhufe seetanii ergama diinaa bakka namni nagaa akkatti qabaattee jiraattu hin barbaadu namni akkatti fayyaa qabaattee jiraattu hin barbaadu waaqayyo gooftaan koo isin faanaa ta'u dhugaa rabbi isiniin jechuun jaalladha. Innasa kana isiniin jedhaa eebbifamaa maajinaa ta'uu keessaniin na jajjabeessuu keessan lammummaa keessan natti agarsiisaa isiniin jedha. Aniyyuu lammii yuutiif jedheen banadhe waan ta'eef lammiitu lammiif qoricha waan ta'eef.